jalqabuma amalli inni qabu fi vaayirasichumtuu maalidha waan jedhurra utoo jalqabne. Galatooma vaayirasichi akkuma maqaan jedhutti vaayirasiidha. Vaayirasii RNA kan jedhamu vaayirasiin kun namarraa kan namatti darbuu danda'u. Ka'umsi isaa foonirra keessattuu foon qurxummii fi kan fakkaatan irraan ani bilchaanne namni yeroo nyaatu namarraa namatti darbuu kan danda'u. Biyya Chaayinaa keessattis kan ka'e kanumarraa ta'uusaa in shakkama. Magaala Wuhan kan jedhamu achirraa ka'e egaa baay'ee sodaachisaa jira. Kana duras warreerra adda addaa ka'ee ture. Kana caalallee namootaan ajjeesanii turanii. Haa ta'u malee vaayirasiin kun kan baay'ee sodaachisaa akka ta'u kan godhe atattamaan namarraa namatti darbuu biyyarraa biyyatti baay'ee ispreedii godhaa waan jiruuf kanaaf vaayirasiin kun dafee namarraa namatti darbuu kan danda'u. Keessattuu immoo hafuuran namarraa namatti waan darbuuf nama dhukkubni sun qabeerraa nama kaanitti waan darbuuf to'achuuf baay'ee rakkisaa waan ta'eef kan baay'ee sodaachisaa ta'ee namoota baay'ees kan ajjeesaa jiru biyya addunyaa irratti jechuudha. Erga vaayirasiin kun Chaayinaa keessatti argamuu isaa eerame yeroo ji'a 3 hin caalle keessatti egaa yaaddoo addunyaa guddaa ta'eeti kan inni jiru. Akkuma isinuu kaastanu saffisni isaa baay'ee olaanaa ta'uu isaati. Saffisni isaa maloonni inni ittiin darbuudhaa danda'u kana dura ogeessuma yaalaa biraallee haasofsiisnee turreerra. Haa ta'uti namni waan vaayirasii karaan miidhame tokko yoo uka'u yoo haxxiffatu diroopileetiin funyaansaa keessaa ba'u afaansaa keessaa ba'u yoo namatti darbe karaa harka nama sanii yookiin qaama nama sanii tuqeerra ijaa fi funyaan keenya afaan keenya yoo tuqnu kan inni gara qaama argansuu keenyaatti kan inni seenuudhaa danda'u yaada jedhudha kan isaan kaasani. Kana faana wal qabatee amma immoo dhimma afuuraan darbuu wajjinis wal qabatee isin kaastaniitii jirtu. Maloonni isaa kun maalidhaan kan inni ittiin darbaatii jiru? Akkuma beekamuun vaayirasiin koronaa vaayirasiin kun namarraa namatti kan darbuu danda'u. Dhukkubni isaa kan tuqu alullee qilleensaa matanfashaa kan jedhamu akkuma qufaatti jechuudha. Sanyii qufaatti keessaa tokko haa ta'u malee qufaa cimaadha inni kun. Qufaa cimaadha. Kanaafuu namarraa namatti kan darbuu danda'u karaa hafuuraa jechuun diroopileetii namni tokko hoggaa haxxiffatu hoggaa qufaa'u hoggaa walitti dhiyaatanii hafuurri illee obaasan nama kaanitti qilleensan nama fayyaatti darbuu hin danda'a. Wal tuttuquudhaanis immoo keessattuu harka namaa diroopileetii san tuqee hoggaa of tuqan keessattuu funyaan ija gurra afaan oo tuqan vaayirasiin sun nama biraatti darbuu hin danda'a. Kanaaf harkaan funyaan fuula afaan fi gurra ofii akka hin tuqne namni kan gorfamu diroopileetii san tuqee kontaamineetii harka daamiitii of tuqnaan vaayirasiin sun itti darbuu hin danda'a jechuudha. Vaayirasichi qaama namaa keessaa qaama kam miidha? Miidhamni inni geessisus amma sadarkaa hammamiititti? Gara irra caalu kan vaayirasiin kun kan tuqu qaama namaa keessaa respiraatorii siistem yookiin immoo karaa qilleensi darbu funyaan, qoonqoo, somba kan irra caalu. Haa ta'u malee garaacha illee marmaan illee qaama kaan illee tuquu isaa sakattaa laaboraatoorii keessatti argameera. Namni tokko karaa digestive system keessa jiraachuusaa laaboraatoorii irratti argameera. Gara irra caalu haa ta'u malee funyaan, qoonqoo, somba kan tuquu hin danda'u. Maaliifii waan qilleensa hin darbuuf jechuudha. Dhimmi kun keessattuu akkuma addunyaatittuu gabaasni jiru daa'imman baay'ee miidhaan irraan hin ga'u yaada jedhamutu jira dargaggoota dabalatee. Haa ta'uti namoota umuriidhaan siiqan kana miidhuu irratti gahee guddaa akka qabudha kan ka'aatii jiru. Gabaasni tiliirraayis ba'aatii jiru kanuma mirkaneessa waan ta'eef sababni isaa maali laata? Vaayirasiin kun umurii hundayyuu saala hundayyuu tuquu waan danda'u yookiin immoo namarraa darbuutti ijoolleettis dargaggoottis nama jabaattis warra dulloomes qabuu hin danda'a. Haa ta'u malee naachuraal immunity ofirraa ittisuun ofirraa balleessuun warra dargaggoo yookiin immoo nama jajjabaarra warra umurii hin deemne
yookiin immoo dhukkuba biraa warra qabu vaayirasiin kun itti cima maaliif ofirraa ittisuun dandeettiin ofirraa ittisuun isaanii immunitiin isaanii waan xiqqaa ta'eef vaayirasiin sun hin mo'ata jechuudha. Malee ijoollee yookiin dargaggoon hin qabu jechuu miti. Ofirraa ittisuu hin danda'u. Kanaafuu gararra caalu warra umuriin deeme. Warra umuriin deeme yookiin immoo dhukkuba adda addaa dhukkuba akka sukkaaraa, kaansarii, HIV, AIDS warra akkasii warra ofirraa ittisuu namaa dadhabsiisan gararra caalu isaan waan tuquuf kanaaf gararra caalu warra vaayirasii koronaa vaayirasii kana keessaa qabaman irra warri lubbuun isaanii darbe warra akkasiitti warra umuriin deeman waggaa 60 ol yookiin immoo dhukkuba itti dabalataa kan qaban ofirraa ittisuu waan hin dandeenyeef kanaaf gararra caalu isaaniitti wanni cimuuf malee sanyiidhanis saalanis umuriidhanis vaayirasii kana namni hin qabamne hin jiru. Gararra caalu garii jara kanaan ittiin hubamaa jiru. Kanaafuu warra maanguddoo warra dhukkuba biraa qabaniin vaayirasiin koronaa vaayirasiin kun gararra caalu kan tuqaa jiru kan ajjeesaa jiru. Vaayirasiin kun tatamsa'inni isaa baay'ee olaanaa fi saffisaa akka ta'e kaastanii jirtu. Namni vaayirasii kanaan qabame tokko mallattoon isaa guyyoota meeqa keessatti irratti mul'ata? Mallattoon mul'atu sun maal fa'i? Guyyaan isaa qorannoo ammaatti jirurraa guyyaa 2 amma guyyaa 14tti namni tokko vaayirasii saniin qabame mallattoo agarsiisuu kan danda'u guyyaa 2 amma guyyaa 14tti. Kun egaa waan inni bal'ateef namni tokko waan ofirraa ittisuu naachuraal immunity warri hin qabne warra dhukkuba biraa qaban dafee itti mul'ata. Warri immoo ofirraa ittisuu danda'an qaamni isaaniis waan fayyaan isaanii gaarii warra ta'e ofirraa ittisanii turuu hin danda'u amma mallattoon sun mul'ata. Kanaafuu on range guyyaa 2 amma guyyaa 14tti mallattoon itti mul'isu yookiin mallattoon dhukkuba sanii mul'achuu jalqabuu hin danda'u. Kanaaf namni tokko shakkamee amma guyyaa 14tti kophaatti to'annoon akka irratti godhamu kan jedhamuuf guyyaa amma guyyaa 14tti mallattoon vaayirasiin sun dhukkubni mallattoo vaayirasiin koronaa vaayirasiin kun mul'achuu hin jalqaba jechuudha. Mallattoon namni koronaa vaayirasii kanaan qabame mallattoon isaan agarsiisan gararra caalu mallattoo qufaa fakkaatu. Qufaa'uu, haxxiffachuu, fiibar, ooyina yookiin tuksaatii, dadhabuu, midhaan jibbisiisuu, al tokko immoo garaa kaasuun illee warra akkas akka gararra caalu garii mallattoo qufaa fakkaatu. Hafuura kutuu, ooyina, haxxiffachiisuu, qufaa gararra caalu isaan kan darbee gini dadhabbiin waa malee dadhabuun yookiin immoo midhaan jibbisiisuun darbee garaa kaasuun yookiin haqqisiisuun illee hin jira mallattoon akkasii agarsiisu jechuudha. Namni vaayirasii kanaan qabame yeroon inni nama biraatti dabarsuudhaaf carraa bal'aa horatu yeroo akkamitti namni tokko qabamee taanaan yoo mallattoon haxxiffachuu ka'uu ho'inni qaama isaa dabaluu yoo baate carraan inni ittiin dabarsu yeroo kamii amma yeroo kamii keessatti? Koronaa vaayirasiin kun rakkina guddaa kan ta'e keessaa tokko namni hundumtuu warri qabamne hundumtuu mallattoon agarsiisan. Harka 4 keessaa harka 3 isaanii mallattoon agarsiisan. Kanaafuu namni tokko vaayirasiin keessa odoo jiru dabarsuu hin danda'a guyyaa xiqqoo keessa guyyaa 7 keessatti jechuudha. Mallattoon agarsiisa. Kanaaf namni tokko amma biyya keessa karaa booleetiin karaa eerpoortii hoggaa dhufan fayyaadha ooyina isaanii yoo ilaalan normaalidha jara sun turanii mallattoo agarsiisuu qabu. Ammasitti gini warra isaa wajjin dhiyeenyatti qunnamtii godhatanitti dabarsuu hin danda'a. Kanaaf nama iddoo shakkii keessa dhufan keessattuu karaa xayyaaraan warra dhufan amma mootummaanis murteesseera amma guyyaa 14tti kophaa isaanii ta'anii sakatta'uun isaaniirra jira. Mallattoo agarsiisuu isaanii laaboraatoorii teestii godhanii vaayirasiin sun keessa hin jiraatu amma guyyaa 14tti ilaalamanii kana booddee neegatiiviidha mallattoo isin agarsiisne uummatatti makamuu hin danda'u jedhanii amma gallaksifanitti murtaa'eera amma biyya keenya bichaa miti biyya alaattis. Kanaafuu odoo mallattoon agarsiisne illee vaayirasii san dabarsuu hin danda'u. Kanaaf amma rakkisaa an ta'eef jechuudha. Yeroo baay'ee jechuun vaayirasiin kun karaa diroopileetii gaafa haxxiffannu gaafa ukamnu nurraa ba'uun qaama nama biraatti darbuudhaa danda'a jedhamaati kan jiru. Namni mallattoon akka kanaa kun irratti mul'an namni vaayirasii kanaan qabame tokko
qabamuusaa gaafa qoratamu kanarratti beekamu waan ta'eef yoo qufa'uu baate yoo haxxiffachuu baate akkamittiin nama hin qabamne biraatti dabarsuu kan hin danda'u. Egaa dhangala'aan karaa afaaniin, karaa funyaaniin, karaa mana fincaanii deemuun illee dhangala'aan nam tokko nama kaanii darbuu hin danda'u wal tuquudhaan. Nagaa wal gaafachuudhaan yookiin dhiyeenyatti wal tuquudhaan dhangala'aa san keessa vaayirasiin sun nama kaanitti darbuu hin danda'u. Karaa saniin odoo haxxiffoon qufaan hin jiraan gara irra caalu isaan kanaan hin darbuu hin danda'u. Qufa'uudhaan haxxiffachuudhaan kanaan gara irra caalu waan darbu. Warri kun wanni mallattoo kana hin qabne immoo dhangala'aa wal tuquudhaan. Kanaaf namoonni fageenya xinnaatullee meetira lama walirraa hiikuun akka namarra jiru gaafa nagaallee wal gaafachuun harkaan odoo hin taane akkasitti fageenyumaan wal gaafachuun akka namarra jiru wanni gorfamuuf haxxifoo bichaa miti kan dabarsuu danda'u wal tuttuquudhaan illee kan dhangala'aan nama dhukkubni sun keessa qaburraa nama fayyaatti karaa wal tuttuqan dhangala'aa yookiin boodii fluids kanaan wal namarraa namatti darbuu waan danda'uuf. Mee maloota dhimma kana ofirraa ittiin ittisnuu fi akkasumas namni qabame waan ta'uudha qabu akkamittiin akka vaayirasiin kun akka hin tatamsaane wanni ittiin dhorkinu maalidha? Wanni gaariin vaayirasii kanarraa karaa dhukkuba kanarra wanni gaariin jiru warri qabame namni qabame hunduu nukkabu namni qabame hunduu hin du'u gararra caalu 75%. Dhibbarraa 75 yookiin isaa ol namni fayyuu hin danda'a. Amma hin argamus kana. Kanaafuu namoota umuriin deemu namoota dhukkubaan biraa qaban warra dadhabina karaa dhukkuba ofirraa ittisuu warri humna hin qabne hubama malee namni hunduu lubbuudhaan waan sodaachisu miti. Namni gararra caalu harki guddaan fayyuu hin danda'u. Warri dhukkuba koronaa vaayirasii kanaan qabaman godhuun akkan irra jiru tokkoffaa kophaa taa'u kophaatti. Kutaa kophaatti nama kaanitti akka hin dabarsin maaskii godhachuu afaanii fi funyaan isaanii akka kaanitti hin dabarsin of eeggannaa godhuu waan ho'aa fudhatanii boqonnaa fudhachuu. Kana malee amma ammaatti warri qorichaa fi vaaksiinii eksperimentii Ameerikaa, Chaayinaa fi Awustiraaliyaatti godhamaa jiru hin jiru. Amma ammaatti vaayirasii kana yookiin dhukkuba koronaa vaayirasii kana kan fayyisu qorichi hin argamne. Talaallillee amma yaalaa jiru malee amma ammaatti waan hojiirra oolan jiru. Kanaafuu warri dhukkuban akkuma amma jenne supportive care kophaa ta'anii gararra caalu fasaashii fudhachuu waan ho'aa fudhachuu maaskii godhachuu kana nama kaanitti maatiitti yookiin nama kaanitti akka dabarsin of eeggannaa godhuu jechuudha. Yoo dhukkubni itti dhagahame yoo ho'iin itti dhagahame immoo warri kanaaf qorichoonni kanaaf gargaaran hin jiru isaan fudhatanii of eeggannaa godhachuudha. Dhukkubni kun namarraa akka namatti hin faca'in akka bal'inaan daddabarre kan godhamuun irra jiru tokkoffaa akkuma jenna warri dhukkuban kophaa ta'anii kophaatti yaalamu maaskii godhachuu harka dhiqachuu namatti dhiqanii namaan wal tuttuquu yookiin gaafii harkaan wal gaafachuu irra dhiisuu. Baay'inaan namoonni wal ga'umsa addunyaa irratti wal ga'umsa konferensiin waan adda addaa sibsaa hundi kaansilii godhameera. Kanaafuu baay'inaan manni barumsaa kolleejjiin cufamanii jiru. Kanarraa namarraa namatti akka daddabar godhuun hin danda'ama. Parsanaalii immoo yeroo hunda harka ofii dhiqachuu, saamunaa bishaaniin harka dhiqachuu, warri immoo warra namoota koronaa vaayirasii kana dhukkube yaala warri godhan warri gargaaran yeroo hunda maaskii godhachuu, gwaantilee gilaavii godhachuu barbaachisaadha. Kanaafuu namni amma magaalaa keessatti biyya keessatti kan agarru namni tokko tokko hundumtuu karaalee waggaa deeman gwaantii fi maaskii godhatanii deemaa jiru. Haa ta'u malee rikoomandii kan godhamu nama dhukkubni sun irratti argame warri gwaantii fi maaskii godhachuun irra jiru. Nama isaaniif gargaarsa godhu. Naa warra ogeessa fayyaa kana sadeen kan barbaachisu malee namni karaa deemu hunduu maaskii fi gwaanii godhachuun irra jiru. Namni hunduu akkasuma waggaa godhamu shoorteejii fida. Namni hunduu akka hin arganne warri barbaachisu saniif wanni kun akka hin geenye hir'ina fida jechuudha. Kanaaf rakkina fidu. Kanaafuu kana godhuudhaan ofirraa ittisuu hin danda'ama. Ingidihi talaalli fi qoricha amma developii godhamaa jiru kun warri
biyya Ameerikaa, Chaayinaa fi Awustiraaliyaatti hojjechaa waan kan jiru kunis isteepii waan barbaachisuuf amma ji'a 3-6 keessatti wanni sun bahuu hin danda'a kan jiru abdiin hin jira. Yeroo san immoo gadarra caalu dhukkuba kana to'amsa jala gochuun hin danda'ama. Ammasitti ganii akka uummataatis akka faamiliitis akka nam tokkootis of eeggannaa qulqulluma ofii qulqulluma naannoo ofii eeggachuudha fi harka dafanii harka ofii dhiqu harkaanis immoo of tuttuquu irraa of eegganne dhukkubni kun to'ama jala ooluu hin danda'a kan jedhu abdii guddaan qaba. Talaalliin kun namoota qabamaniif moo namoota hin qabamneef kan kennamu? Talaalli warra hin qabamneef nama hin qabamne saaxilatti ba'an akka waan dhukkubni sun hin qabneef ittisuu kan danda'u talaalli. Qorichi immoo warra dhukkubni kun qabeef akka qoricha sana irraa fayyan kan godhu abdii guddaa jira. Halkanii guyyaa hojjetamaa jira. Nama isoleetii godhanii filaayitii kaansilii godhanii konferansii walga'ummaa kolleejii namoonni akka baay'inaan walitti hin dhufne kaansilii godhanii namni amma keessattuu Yurooppii fi Ameerikaan manatti afeera namni hojiillee oonlaayinii hojjechaa jiru intarneetiidhaan mana ofii ta'anii hojjechaa jiru. Kanarratti immoo talaalli fi qorichi kun yoo mirkanaa'ee hojiirra oole qorichi sun dhukkubni kun to'amsa jala ooluu hin danda'a. Kanaafuu talaalli warri hin qabamne akka hin qabamne dhoowwa qorichi immoo hojjetamaa jiru kun hojiirra oole warri dhukkuban sun akka fayyan kan gargaaru jechuudha. Tarii haala jiruuf jireenya biyya keenyaa keessatti wal qabate aadaanii fi duudhaan nuti keessatti guddannee keessa jiraannu kun uummata baay'ee walitti dhiyaatu waan akkasii kana egaa aadaa kanaan illee xiqqoo wal jala dhaabbachuun barbaachisaa ta'a dhimma kanarraa fayyuu fi kanaan alatti jiruuf jireenya keenya keessatti nyaata guyyaa guyyaatiin fayyadamnu maal ta'uudhaa qaba. Egaa namni biyya keenyaa baay'eedha miliyoona 100 olii aadaan keenyas immoo walitti dhiyeenyaan saba jiraatu wal gargaaruun wal jiraachuun social networking keenya baay'ee walitti dhiyeessa. Haa ta'u malee inni akkuma jirutti ta'ee of eeggannaan gorsi of eeggannaa vaayirasii koronaa vaayirasii kanarraa of eeggannaan kennamu kun hojiirra oolchuuf waan cimoo miti. Harka dhiqachuu waan cimoo miti. Afaanii fi funyaan ija hin tuttuqaa jechuun kana namni hunduu godhuu hin danda'a. Ijoolleellee barsiisuun dura jira. Walitti dhufeenyis safkoetanii hin ta'in namni baay'inni malee waan dhoowwu iddoo amantii soo deeman namoonni xinnoo walirraa sissikanii amantii ofii geggeessuu hin danda'ama. Karaa nyaataatiin nyaata foon keessattuu foon adda addaa qurxummii isaa ta'u foon addaa isaa ta'u foon dheedhii nyaatamuu irra jiru. Maaliif akka odeeffannoo amma jiruutti karaan namarraa namatti darbuu kan poteenshaalii kan danda'amu foon dheeduu nyaachuurra keessattuu qurxummii warra bishaan keessaa dhufan. Kanaafuu foon dheedhii amma wanni kun hojiirra to'annoo jala oolutti foon dheedhii dhiisuun namarra yookiin immoo foon bilcheessanii nyaachuutu nurra jira. Akkuma jenne walitti dhiyaatanii namni baay'een iddoo kutaa tokko keessatti turu warra qufa'u warra ittifachuu kophaa akka ta'an godhu qufaallee haa ta'u amma wanni sun addaan fo'amutti qufaan illee ta'u shakkuun nurra jira ta'innaa jedhanii wanna ta'uu hunda godhuun waan baay'ee nu kufalchiisu miti kun ofirra harka ofii naannoo ofii qulqullumaan eeguun nama dhukkubu immoo kophaa godhanii gargaaruun waan danda'amu namni hunduu waan godhuu danda'u. Wanni sun barbaachisaa jedhanii sirriitti siiriyeesii ilaaluudha malee waan ulfaatu miti. Laayif ispaaniin vaayirasii kana yeroon turmaata lubbuudhaan inni turuudhaa danda'u keessattuu sibiilota irratti guyyaa 6, guyyaa 4, guyyaa 2, sa'a 4 wantoonni jedhan hawaasa keessaan hin dhaga'ama waan ta'eef mee gama kanaanoo laayif ispaaniin vaayirasii kana yoo sibiila irra ta'e yoo gara biraa irra ta'e ammam tura qaama namaarraa fagaate? Egaa dhukkubni kun dhukkuba haaraadha. Saayinsiin illee barachaa jira amma namoonni vaayirasiin sun maal fakkaata bifni isaa maali karaktariin isaa maali mallattoon inni fidumaa dhukkubni isaa maali ganaa barachaa jira waan haaraa waan ta'eef amma odeeffannoo ammaa jirurra wanni barame
vaayirasiin lubbuu hin qabdu yoo nama keessa seentan lubbuu godhattu. Kanaafuu nama ala jiraachuu kan danda'u nama amma namarra nam tokkorra amma harka keessa yookiin qubarra jiraachuu kan danda'u sa'a yartuudha. Iddoo maateriaalii barrii irra yookiin darbeezarra immoo amma sa'a torba amma sa'a ja'a jedhu informeeshinii jiru adda adda. Haa ta'u malee wanni sun turuu hin danda'a jiraachuu hin danda'a kan jedhu qulqullina ofii qulqullina naannoo yeroo hunda eeguun irra jira. Vaayirasiin gadi sa'aatii yartuudhaan namarra turuu dandeessu. San booddeellee deebitee immoo dhufuu hin dandeessu. Namni qabamee fayyallee indagana expoosdii taanaan indagana qabuu hin danda'a. Vaayirasiin sun jechuudha. Kanaafuu yeroo hunda ta'uu hin danda'a. Wanni sun jiraachuu hin danda'a. Nu qabuu hin danda'a jennee amma waan godhamu hunduu godhuun irra jira jechuudha. Yuunivarsiitii Finfinneetti kolleejii saayinsii fayyaa kutaa barnoota dhibee keessoo barsiisaa fi ogeessa yaalaa Piroofeesar Abaata Baanee nuuf argamtanii uummata keenya biraan odeeffannoo bal'aa nuun ga'uu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Galatooma.